أتبجد الدم تقرأ ببركم لما في الدم سدي أوروميا ميديا نيتورك ستوديو بفكا عبرو دوغر قلاتي وستجان جيرا أنغا فوتن ودور نافل النخيطة ليت أوروميا واللقا وراني موتو ميتوبيا نموت حدن لما منياسي والتقابون بالدانقو بجدمو دراما فقولو اللقوان ورومونا الدسرن في التقنا خان الرفاية دمي ديمو جرخي جبتا شويو ولاي تادو قرقبو أوروميا افتقراي دبلتي جوان الددا يقوت ورانا راوچا خطورت غريم فنطال يفان ممار غوت دوغوك سني ورومو رغغغي سوفاد تشجراچو درغغغي سي ورومو خبي كندا غدت علي احمد غر خبمي لبيولس كندا في فكتبتو في يامچ كودمو في جير رهير مرمو والدبديم ممري بكبوتو متا يوخان بارلما جدو تو ممكوت لاند تو مليا لبونا موتن جدم جا دلافت فردا فلان Therefore, essential in the process is conducted with transparency and inclusivity. شمار كفوني داو توتا اويمن ودوان اويمن كساتي كانان ابرام بيروت سنتيما غات عمراتي نوجين ترا كونغرسي فيدرالا ورومو غومي ليغي درغوتا دابيتشا غغيسا توري ملكين تمرو ابسيتي جرام غومي ليغي درغوتا كافاو لمفان غيال ماف مغالف فيني واجرا مومي كونغرسي فيدرالا وروموتي غغي فما ارغا توري بودا كوري هارا فلتشون يا ايسا تمريت جرام gubi kan ratti lenji wono gantuma gara gara o geyi dan kan kenna man yotaw hala robiya fi oromo tarsimo fi kallati kapso kongresi charati smari baldan gaggefamu kafa one be setijra gumi dergago dambi timulma ta ligi dergago ta kongresi federala oromo fo yesa karagai se kayb sam yotaw koren filata mesi mana tikenna be gum sana kagal mangaw abdata majechun kongresi chi tora media hawasa isarati setijra Rotan Congressi Federala Oromo kabajamo Professor Marra Guddina Dablati Misensoni Koreo Jirawa Chiftu Kafao Tumura Gumi Kanarati Argamudan Erga Dabarsani Jiran. Gudina wala galitana huma magala huma kesati urani motumana mota kudalama manayasi oliti kabudan jira abidam gubu jira toni oemenitiman. Ida toni motumma kana karrawatan hariro warana bilisumma oromo waliin qabdu jechuun dilbata darbe erga namoota walitti qabanii bariite wiixata magaalaa homaa keessatti abiddaan gubanii jedhu jiraattoonni akka maddeen OMN kunneen jedhanitti warri bifa suukkanneessaan ajjeefaman kunneen hundi isaanii dargaggoota yoo ta'an lamaan isaanii immoo shamarrani gabaasi bal'aan ta'an dhiyaata. Akka odees jiraattotaan icharra arganne mul'isutti namoonni nagaa kunneen dilbata darbe galgala saatii biyyaa lamarratti manaa qabanii bariitu isaa wiixata dheengaddaa gara galgalaa magaalaa homaa keessatti jira abiddaan gubaman. Jiraataan magaalaa homaa tokko akka OMN himetti dargaggoonni 12 kunneen hariiroo waraana bilisummaa oromoo waliin qabdu jedhamuudhaan jumlaadhaan naannawa waajjira poolisiitti abiddaan gubaman. Haalli sun baay'ee haala suukan jechuudhaa waraanni mootummaa namoota nagaa nama 12 mana isaaniitti fuuchuudhaanii dhaganii bakkeetti walitti qabaniiti kan isaan gubanii jechuudha osoo lubbuun keessa jiru. Guyyaa dheengaddaa jechuun guyyaa gaafa. Sambataa jechuudha naannoo galgala keessa isaatii lama keessa kan isaanii dhaqani qabanii guyyaa gaafa wiixataati kan isaan guban immoo jechuudha godina wallagga lixaa aanaa homaa magaalaa homaa keessatti jechuudha. Tole sambata yoo jettu sambata guddaa jechuu keeti? Sambata guddaadha gaabsuun. Dargaggoota kanneen keessaa lama shamarran ta'uu hima maddi keenya kun. Dargaggoonni kunneen hojjetatanii jireenya dhuunfaa mo'achuuf warra jiraatan yoo ta'an hirmaannaa siyaasaa tokkollee hin qabanii jedha. Ijoollee shamarranii nama lamatu keessa jira. Baay'inaan ijoollee dargaggoodhaa hidhata waraana bilisummaa Oromootti qabu jechuun kan isaanii qabanii akkas bulanii jechuudha malee ijoollee dargaggoodha. Ijoollee hojjetatanii bulanii humna isaaniitiin namoota bulanii baay'ee isaanii waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi ijoollee kun ijoollee humna isaaniitiin bulanii fi. Dhimma siyaasa kamillee kan hin qabne hojjetatanii buluufitti kana mana hin qofabeen ta'a namoonni dhuman kunneen. Jaarsoliin biyyaa kadhaame kan reefi dargaggoota bifa ammeenyaan guutame kanaan dhumanii akka ka'u erga godhanii booda awwaalamuu hima.
Mesti nampak aje pemisahan ini, jika jasul dia tinggal, tapi dengan ini awal memang jujur. Sebenarnya yang jujur lah fikir kalau fikir kan awal memang balik. Ponsan kuku bateri dengan ini memang jujur. Wambai ini nama TV, urusan matulu kan nanti ni dah jujur. Kan andura gochan argaf dagetif nama sururu akana ani chattira watame himbeku kajiru maddike nyakun hawasi magala homa amma soda gudda kesu jirachu dubata. Soda nge nyagadu wadu bachula vi ati kama kami yuyon te gertu te de kama nude gertu kabdu lakani waran motu manjiru chichula ati nde gertu yote modi kama kami etikani nire kesu ya jesu maali nunde gertu nunde gertu yote jela warapasana de gertu ayakani nije umbani mokal umbani Terra bilisa tejirah cuber baca, kutejirah cuber baca, negarijirah cuber baca. Ale kalian sejirinya mati boleh kata tu jisah dunia tak korang ini najirah cuber baca tu. Orang yang berkeduti gocawan garaja bina kena, namu tenagara tirawat majiran dangga hingkapan. Drama wanifi ololi akwan oromon adati sirna kanarra fayedama jirufi ummata kamfit ajiru tifintale sitotan ya chajiru safisan abachua kakabu hubachifa mejra. Fintale yin kalesa ummani tigra sirna tipe lefira adati fayedama jira ummata chopea hafez kanchunkursature ummata tigra jechun ummata tigra irati duguga sanyilab saturan yero amma dula alfakata sab oromorat ofa jirachu ya dechisan namni siyasa sabola itafi barsisan university asafa oyato adajo. Dula kanak albin ilalun akkabar bachisu motum maafi sabo oromotif irga dabarsani jiran. Garen fintalesa kawa biyati itopbean bifafi sifa kenya male jirachu indende sujedu olola kanakara midiale idlefi dijata lawan ofa jirachu mubarsi saasa fan. Mani oromo sirna kanarra adatti wani fayadame akkenjirrefi inuma kara sena kesati agame mbegnef balaf satilamu barsi sakun himani jiran. Sawba kanaf idan bor sawba gare amma biyabul chajiru ummani oromo batu tokkolle hinjiratu jiru. Hata umale akkwan samnikun sirna amma biyabul chajiru jalati hunda ol fayadameti sirna umfate ummata kan ibevi ummata kan fitajirut bifo artifi dramatin kesu makara media digitalawa duli demajiru ummati chaf bor balakain. Nalle demaku berbacisa jadu. Garekana olola soba kana omishun. Enyu isa ingitu kaya jadan namni siyasa kun. Gadati pe lefkesas dula kana kara artistota fa ofudan. Ummaticha bala yero amma kesa jiruf satilu himan. Kanaf olol falla warra kana rato jechuna ka berbacisu fi. Duga ummata kana himun baye murte sata udubbatan. Ini la orang mau hizbno, en betulai hulet serius gudal le, Ethiopia hizb segat le, la orang mau hizb, demo yethalaiye, betigra hizb yethafas khatafas amau negar, memar ala beti orang mau hizb, ya orang yang mengistim asfal lagi, orang mau yezarrafano, orang mau yatafano, orang mau agar yafarrasano, ya orang mau mengist, orang mau balas agar, lihat betigra, betigra tenant yilu ya nabor, biasa woi balam fabrik. هتد يهونه مرجع بما بمرقب إن أشبرنا إن إرجعتني ميأكلي اللب I am quite sure يورمو هزبوي سما زي وسط يورمي على جوش كلا تشوسمو تغري لاي أوكي إن كبابو غدا جات أتا من أمين بملو لاي قبر مدين يمي بالسو قبر مدين بمل كاركتر ترق بال من أمين يملو سو يمي يسرعون أي تاجوان إن دزيا كزا إيه من دونو يتغري دومينانس رومانی آبادرا کسی نیا کبرم حیمانوتی نیات افعال یمیل حساب لمستلالف آهن کربگیزه همندنو تیکتا جوینارگیلو بزو دراماوت ارومو یگدلنو ارومو یفچنو ارومو اگری تو نیات افانو یمیلون یمیل تبرکو آتشر ویدیو چیه تلک کوناچو بهت لمافرس متو سمی منو یهونه آمهاریک سم کهونه سلاسا عمت بیتون میکنه یا فرسالو انتو گاسیه دو من نه انت سمی اینه مگر سانه اور سوره سانه کاله انت چگیری لب میمی منگد لاییه ده انت بزی با کل اه منگد لینیا بیهر عالم فکدون نگر کم شامچ ارت لی ارت دگمو ادگنیان زرفوان خلون هفت اگبس بیسو وزدوان بک اگری تون اولموست یورمو ما منگست مسرتوال ترینیا
ترنيا يميلو قتلوا اهون ايه ليلا بيهر جمر ايه ميديا لا يميلككو بروباغاندا بارتو يميلككو بزفنو يميلككو ان لدتو اياليو اهونم اديس ابابا نصا ماوطات يلالو اترسو 97 لاي هوحات ود مقلي نبرت ود قبلي كملو اندت اندت حسبه اوكو Oromia fi Tigray dabalatee iddoowwan adda addaatti yakkoo waraanaa fi fixiinsa sanyii dalagaa akka turten gareen Finxaaleyyii Amaaraa gocha dhugoggaa sanyii Oromoo irratti gaggeessuuf dhaadachuu irratti argamti. Hoogganaa Faannoo Baha Amaaraa ta'uunsaa ka dubbatamu Mirree Wadaajoo fi gareen isaa bilisummaa uummata Amaaraaf jecha shoor keessummaa qofa osoo hin taane seexana caalaa garaa jabaachuu qabna jechuun ergaa dabarse. Wal dhibdee mootummaan wal qabdu ka uummata Oromoo fakkeessuun Wallaggaa fi Walloo dabalatee bakkeewwan garaa garaatti uummata nagaa fixaa ka turte gareen tun yeroo dhiyooti as shawaa kaabaatti dhalattoota Oromoo hokkaamsuu fi ajjeesuu ni yaadatama. Guyyoo Waadoo gabaasa bal'aa qaba. መፍረሻ መቀመጫ ያሳጣንስ እንዱም ገለን ማንሞትበት ምክንያት የለም አድፍቶ ጠፊን ሆናል አርማናች ሾርኬስ ተጀደምነ ያመሙ ቆፈዱንታን ሾርኬስ ቶታን ያርገምናን አኺኸቺስ ጭማብ ጀጀበ ሚሴን ሶትፋኑ ባማራ ረኸና ወርር ገተን ደበር ኸይሰ ቶካብ ምር ወዳጆ ተኦገነ ገረ ፋኑ ባማራ ተውን ሰኸዱ በተምናምን ቁራየትስ ቢያ ተርክሽነት ጀደሙ ሚዲያል ሞቱማቲን ገባሳ ትሯያነ ተከላካይ አስራዊታችን ዋስ ጠበቃችን ነው ለዚህም ይቅርታን ጠይቃለን ያሉት ፋን ፋኖ አባላቱ የአማራ ህዝብ ጥያቄዎችን በውይይትና በሰላማዊ መንገድ መፍታት ተገቢ ነው ብለዋል። አዶሌም ቡሊንገሩ የክጄቻ ከቆንዳሉ ላንና ኖማራ ግርማ የሽጥላ ረደለገ ሚሰጥ እንዴስ ቅደሙ ሞቱ ፌደራላት ይንመት ረዲያ ወገንቶት ፍንጣለ የአማራ ተንቀብደ ገድለክሱን እክተ በርባድ ወፍጃር ተደምሱ ማሊ ፈርባች ሲንጋፊነ መዱቱር አክፈከና ትስክንድር ነጋ ቀበመ ገድለክፈሙ በርባደ ሙረተርጋ ዘመኔ ካሴ መንጣቲ በይቱርባን ተቆምቦት ሞቱ ፌደራላቲ ወልትሉካ ሉካስ ቆፈዶንታን ድቃፍ ጉዳን ዲረነጤ መነት ነፍናባ ቁለደጀቹ ያምት ወራነ ዲስ እድሜውና ጤና የሚፈቅድለት ወንድ ልጅ አይደለም ሴት ልጅ ከቤት ተቀምጦ ማየት አልፈልግ ራየትስ በኢትዮጵያ ወሊን ቴሌቪዥን ተክረጥያቴ ወለመቻ ከቱር ምር ወዳጆት ይፍገሬን ሰከማራ ዱምነ ለፈረጠ በምንመለ ኦዲድ ብልጽግና ገለትን ቡልጀቹ ዋጭፉ ጂር ስራቱ ቆንቁማል ለርዳታ የመጣን ስንዴ ወደ ዱቄት ቀይሮ ከመሸጥ በላይ ሞት የለም በቃ የመጨረሻ ትግላችንን አድርገን ያለቀነው አልቀነው ቀሪ አማራ ህዝብ ማንነቱን ይዞ መቆየት አለበት ኦሮሚያ ሊጥ ቢፍቱ ወለግ ወይረሩ እንደምዱ ክራጂ ፍት ትግራይ ታዳፍልም ጉዴዴ ቁራን ክራዋ ካብ ሸዋ ናኑ ሰላሌ ቲፍ ወሎ ኸይሰት ሙልማን ሮሞ ቀቀብደ ሚሊዮን በኛ ሳሙ ከጅርት ፋኖ ነማራ ሰንፍንጣለ ዮሃን ሾርኬሰን ወንጀተኒ በርባች ሰታና ሰይጣን ታኒ ሰንበል ሲንጀቹም ቡሶን ከሰርገ ደብረፋት ወርሲም በሌ ሶፍጣደ ተንገሬ ብልጽግና ተበርጩመ ጉባጅርት ታቱል ከለቲን ጥየፈኖ ሳኒ ኡመት ሮሞ በላጀ ሰይጣን አሸባሪ ቀርቶ ጽንፈኛ ቀርቶ ሰይጣን መሆን ካለብን ለህዝባችን ነጻነት መጠየቅ መከሰስ ሳይሆን ማለት የሚመጣው ዘመን ሀቀኛና ኡነተኛ ጊዜ ነውና አብርሃም የሚጠፋው አራዊት ጋራ እንዳትጠፋ አማጠኛ ነግራለ ደርጋጎን ኦሮሞ በየካናዳት ጉዳት ያሊ አህመድ ገሬ ኩባ ሚላ በያሊሳ ካናዳ ፈከተበቱ አመሙ ነጋሜ አሊን ዳይሙማ ኢሳራ ይገሉዳን ፈዲ ፈንዴቲ ኩባ ሚላ ተበቹ ቀባቱሬ ጀዳን ማቲን ደንዴቲ ሳ ካናካ ጉዲፈቱፍ ኡምሪሳ ኡጋፉሪ ራይገለት ይፈንዶን ደገራ ቱሬ ጀዱ ይሮአማ ኡምሪ ገነዲ ግደሚ ለማረት ካርገሙ አሊን ገሬ ኩባ ሚላ በያሊሳ ፈዋሙ ንዱራ ገሬ ኩባ ሚላ ኦሮሚያ መጋላ ቶሮንቶ ተርገሙ ደበለቴ ሰደርካ ገራገራቲ ክለቦት ለፋ ዱፈብየቲፍ ተመታ ቱሬ ጀራ አሊን ገሬ በያሊሳ ካናዳ ፈዋሙን ሚልካይና ጉዳ ሀዊን ኤጋ ቱሬዳ ካጀዳን አርሜኒሳ አዴ ሙንቲና አሊይ ማቲን ከሚዩ ደለሳቲ ቪሮጋ ከኑዳን ፈዲ ሳኒ አካሚል ከፈተኒፍ ዮዴግራን በከያ ዳንገው ንደንደው ጀዳን ይሁን እንግዳ ገባስ ወላቀው ደርከጌስ ገነድደሚ ለማ አሊ አህመድ ለተ ከንጉደት በየ ካናዳ ተወይተተው ጃለላፊ ደንዴት ኩባሚላ ተጠጩ ዳይሙ ማራ ኤገሌ ወሊን ጉደት ቀበ ፈዲ ሳከነ ገነሙ ማን ከን ሁበታን ማቲን አሊ ደንዴት ሲያደጋ ከፈቴ ሀዊ ሰደርካ ጉዳት ተጨውፍ ቀቦክ ሚልክ ከፈቱ ጥይፈኖ መልከንዱን ተገራቱረን ይሮአማስ ቦአደ ደብይሳኒ አርጉ ኤገለኒጅሩ አደሙንቲና አሊይ ሀርሜ አሊ አህመድ ሙንቲና አሊይ ሳቲን ጃማ አከሲቲጋ ኢሳጆ ለራይሳ መታፉሪ ራይን ኤገሌ ኢሳዲ ተበቱ ቱሪ አመታፉሪ ራይ ኤገሌ ሶከራ ከነ ዱጃለታ ኦቢሳቲ
akkasittis eegalle achiin eegalle takkaa gibaaf hin goone kilabii adda addaa dhaqee taphachuu ture. Ogguma ijoollee sanirraa'u kuni Pelee, Messii jechuu turanii isaa xiqqaa sanu. Is the best young player jaaniiti yoo agartee jiraatte ummanni Kanadaadha baasanii turanii. Fedhii kubbaa miillaa dandeettii addaa tumsamaatii fi cichoomina kaayyoon deeggarameen taphataa kubbaa miillaa sadarkaa olaanaa ta'uuf onnatee hojjetaa kan ture Aliin yeroo ammaa hawwiinsaa dhugoome sadarkaa garee biyyoolessaa Kaanaadaaf akka taphatuuf filatamuurra gahee jira. Sana dura garuu garee kubbaa miillaa Oromiyaa magaalaa Torontootti argamu dabalatee kilaboota garaa garaaf taphataa turuu kan himan Harmeen Alii dandeettii addaa mul'isuun hedduu biratti nama dinqisiifatamu ta'uu turtii OMN waliin taasisan irratti himanii jiru. Tiima Oromoo Oromiyaatiifillee dhaqee Minnesotaatti taphatu ture. Ni beekan warri Minnesotaadha gaafa kubbaa Oromoon obsaanaa kun qabdu. Eeroobba kana keessas deemee. Bakka hundee dhaqee oduma akkas jiru koochii tokko jira keessa akkama isaan jaalatu. Koochiin kun akkasitti tiima Torontoo FC'tti illee erge. Booddeen Torontoo FC kana firbijee keessaa bahee achi Baankuubaritti erge. Baankuubar amma sadii mo'ammat afur taphatu ture tiima sakandii tiimiif. Waggaa xiqqashu ammatti akka kana taphatu ogguma sangaa fudhatanii amata dabree amma amata dabree fudhattee waan tiim safarasi tiimiin akkasii fudhatanii amma gaa'ino jaalatanii alhamdulillah darajaa guddoo tanaan gahee. Aliin garee biyyoolessaa Kaanaadaaf akka taphatuuf waamuun waan daran nu gammachiisedha kan jedhan adde Muntuhiinaan fuulduraafis milkaa'ina caaluuf dhaqqabee maqaa Oromoo sadarkaa addunyaatti akka waamsisu dargaggoota Oromoofis fakkeenya gaarii tahee akka itti fufu abdii jabaarraa qabnaa jedhu. Aliin waamicha garee biyyoolessaa Kaanaadaatiin taasifameef hordofee taphoota CONCACAF Gold Cup kan bara 2023 biyya isaa biyyoota kaaba Ameerikaa garaagaraa waliin taasiftu irratti Kaanaadaa bakka bu'ee akka hirmaatutu eegama. Milkaa'ina Aliif jabaatanii hojjechuun cinatti gaheen maatii isaa olaanaa ture. Maatiin kamuu ijoollee isaaniif yeroo gahaa kennanii fedha isaaniitti akka milkaa'aniif iyyoo jajjabeessan milkaa'uun ni danda'amaa jedhu adde Muntuhiinaan. Gizee ati ilmoon ta'e takka irratti laffaatee bakka takka sii geesse gammachuu hanga hin qabne takka gammadda. Akka maatiitti wallaahi ani gizeen isaan kana wajjin deemu guyyaa dalagaa kiyya dalageetiin galgala bakka isaan fedhan sookara kana dardara afur hin qaba. Isaan kana namuu gizeen bakka sookaraa dhaqee how you can these four boys oh my god how you raise these four boys how we can handle it one or two nan jaal. And then isaan busy godheetiin jala dhaabbaddee waan isaan fedhan ispoortii tana bakka adda addaatiin deemuu ture. Akkasitti gaa isaaniif yeroo san kanneetiin saniidhaan darajaa kanaan irra rabbii wajjin as gahanii ilmaan kana yoo irratti tattaafattee ati irra jabaattee yeroo kanniteef rabbileen irratti gargaaree jaalataa takkasiif gaha. Ergaan gabaabaan ani jiruuf wallaahi ijoolleedhaaf ilmaan keessaniif yeroo kannaadha. Hawaasa Oromoo Kanadaa magaalaa Edmontonii fi naannoo isii jiraatama. Hawaasni Oromoo biyya Kanadaa magaalaa Edmonton jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun. Waxabajjii 24 bara 2023 gaafa guyyaa sanbata duraa awwaaree boodamu sa'aatii 2 irraa eegaluun hanga sa'aatii 9 sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Maarree hawaasa. Hawaasni Oromoo magaalaa Edmontonii fi naannawa ishii jiraatan martuu sagantaa kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateeti jira. Tumsa deeggarsa Oromiyaa miidiyaanitu biyya Kanadaa magaalaa Edmonton adda kan taasisu. Maatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork baay'inaan irratti argamuuf qophii xumuruu isaaniiti. Maatiin OMN daayireektara olaanaa OMN Dajanee Guutamaatiin dhufamu. Teeknishaana OMN Abdii Jamaal. Gaazexeessaa Usmaan Baayyoo. Gaazexeessituu Faayizaa Iliyaas. Gaazexeessituu Nayimaa Umar. Gaazexeessaa Usmaan Abdulatiifii fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Central Leon's Recreation Center 1113 Street Edmonton ABD5G0EG akka ta'e. Koreen qindeessituu deeggarsa uummataa OMN beeksisee jira.
odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneen koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 1 5 7 2 2 2 1 5 7 2 7 2 1 dhimma oromoo fi oromiyaa irratti waloon haa mari'annu. Anis. Atiis. Cufti keenyaahu. OMN tumsuudhaan. Qabsoo saba Oromoo haa tumsu. Koree qindeessituu sagantichaa Edmonton, Alberta, Kanaadaa. Oduuwwan keenya odeessa baddeen alaarraa arganneen goolabna. Jijjiirraa hiraa mormuudhaan wal dhibdee mana marii bakka bu'oota uummataa yookiin paarlaamaa jidduutti uumamteen Puntlaanditti lubbuu namoota 26 galaafatamee jira. Isaan keessaa 16 qaamolee nageenyaati jedhama. Warra dhume kanaan alattis namoonni 30 madaa'uu miidiyaaleen akka Aljeziiraa gabaasaa jiru. Fooyya'insa yookiin jijjiirraa hiraa biyyattii ka bulchiinsi Sayid Abdullah Iddeen gaggeesse mormuudhaan gara walitti bu'iinsa kasseen miseensoti paartii mormituu mootummaan biyyattii bara aangoo fi dheereffachuu feera biyyattii diige jechuun himatan. Dhimma kanarratti yaada kan kennan muummichi ministiraa Somaaliyaa Hamza Abiy Barre qawwee osoo hin taane wal dhibdeen karaa nagaatiin akka furamtu waamicha dhiyeessan. Gabaasa maddeen garaagaraa guyyoo waarii warra dhageessu. Acting outside Parliament in Somalia's region of Puntland. Waldibde Parliament Somaliland tumamt jedani namoti diddam jaalani jeefama lol khanaaf sababi guddayya yaalli jijjiirra heera 500 Parliament jiddu dalattaachu Al Jazeera barrees waggootan iddoof Somali guddittu racutuun kopaa bulaa khaturtu Puntland akka maqoddisho aduntaani biyyi naga qabeettii tuur khanaaf duub guutu addunyaarra beekamti argachuu baattullee biyyootan tokko qoonsilaaf imbaasi keessa banatani waliin hojjachuu irratti. Somaliin Hassan Sheikh Mohammediif Al-Shabaab guddayyoo Moqoddishoon garuu gammaa beekamtii dhoowwattuuf jibbaatan 1998 waggoottan 20 darbaniif hambii walaba jechuun dhaada dhaqaleef guyya dheengaddamo waan dansatti muutin jiran. In a region that has suffered series of lawlessness and insecurity from the Islamic terror group. Sababi wal dhibde tana duub yaali umri bulchiisa dheereffachuu ta Sayid Abdullah Deenii gaggeessee miseensoti paarlaama paartii mormituu ol kaasan. Deeggartootaaf miseensota mammari bakka bu'ootaatti harkaan paarlaamaa keessa walitti dhufuuf poolisooti mootummaa yaali deeggartooti paartii mormituu akka cabsite gara paarlaamaatti seen tolcha turteen namni wal balleessa. Oolki tanaan duub namooti lakkoofsaan 20 caala yojjeeffaman isaan keessa 16 qaamolee nageenya taachuuf odeeffaman. Wal dhibde dir biyyattii gaaroo keessatti uumamuun isii dubbatamtanaan duub warri lubbuu dhabeen alallee namooti 30 caala madaa'u akka nooletti himama. Filannoon tun duub jalqabbar 2024 kee gaggeeffamuuf beellami qaba. Bulchaan ammi biyyatti harka qabaabbi Deenii yeroo angosa dheereffachuuf barcumatti dabalachuuf heer biyyattii diigu yaal jechuun himati irra dhiyaata. Gareen isa garuu paarlaamaa dubbi murteessa rakkoo dhalattillee qabbaneessine jirra eenyulleen seera ol ta'uu hin danda'a jechuun dhaada. Dubbiin jalqabboksiif dhabanaa isaaniitti keeyyaatti achi qawwee walitti guurrataan. Dhimma kanarra yaada kakenni muummichi ministeer Soomaaliyaa. Amza Abdi Barree sibiilaa wala dhuunbaa tokkollee hin qabdu dubbi gargaaddis quraa deebisa jechuun yaamichi dhiyeessa. The appointment of the advisory committee comes at a critical time in Puntland's constitutional amendment process. Daawwattoota oduuwwan OMN sa'aatii kanaa kanneen turanii qophiileen keenyaa afaanitti dhufu daawwadha. Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Seattle jiraatan mara. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Seattle adoolessa 8 bara 2023 waaree booda sa'aatii 2 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessanii isin eegaatu jiru. Deeggarsa miidiyaa walabaa fi sagalee cunqurfamtoota OMN marii hawaasaa kana irratti uummanni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Seattle daandii jiraatan martuu affeeramtanii jirtu jedhu koreen qindeessituu sagantichaa. Keessummoonni
سجنتا كنيرتي أرجمن دايركتري أولانا أو من دجنة غوتما مسين سبوردي أو من دكتور أحمد قلتشوفي شيك آدم كبيرا يوتاني جاز استو تغمي أو من آسيا محمد تصفايا منا في محدي جنيتي سجنتا توم سميديا ولا بافي ماري ومتا كنيرتي نيارنقبو تيسون تيني 3515 S Alas Castre Chattel ودفن نودة بلتاتي داكو سبل بلاكنا كوريك ديس دو سجنتي چادو بسو دن ديسو أو من نوتبون سبون ما أرمو أتبون كوريك ديس دو سجنتي چاسيات USM كالي شل أكرتو نفت دوغا قبت كنتو من قفت مير